Daalacha kee daalacha kee ya gubee hoo yaa hosiiftuu baalambar. Jaalala kee jaalala kee na gubee hoo akka corqaa barbar. Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi jaalatamtoota kabajamtoota waarshoo jalatti argamtan nageenyi kiyya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isin biraa ga'u jechuun barbaada. Eeyyeen egaa maatii bashannanaa ta'uu keessaniif maaltu isinitti dhaga'ama? Warri haaraa dhuftan subscribe godhachuudhaan nooruu anaa dhufu maatii Neeymaar ta'a, maatii bashannanaa ta'a, maatii jaalalaa ta'a jechuu barbaanna. Akkuma beekamu subscribe gochuudhaan maatii jaalalaa taatu jechuudha. Warri as jala jirtan immoo hundi keessanuyyuu laayikii tuqaa hamma jechuudha. Guyyaan guyyaa bashannanaati. Sagantaan sagantaa dirree tooktookii irraa waan arganne egaa gingilfannee isin bira qabannee dhufnudha waan ta'eef laayikii tuqi ammuma laayikii tuqi laa. Tuqi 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 eekkas akkasittan isin beeka jechuudha. Eeyyeen arra immoo keessummoota jajjaboo haalaan mimmiidhagoo ta'anii kanneen kiisiingii yookaan wal dhungachuu illee kan ni qaban qabannee isiniif dhufnee jirra. Ee, inni lammataan immoo dayeen dheengaddaa isaan ani gaafa awwalaa isiniif dhiyeesse sun didanii waan kana itti fufanii jiru. Ee, isaanirraayis xiqqoo ni dubban. Keessummaan keenya kun egaa wal duraa duubaan isin biraa geenya isin biraan geenya waan ta'eef laayikii tuquudhaan nu waliin bashannanaa inni. Eeyyen mee keessummaa keenya jalqabaa ilaallee walitti deebina. Fataa baluu. Maybach music. Can anybody out Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam fayyaadha jirtu jiruun jireenya akkamiin isinin jedha. Inni hin jedhu yeroo baay'ee online irrattan si arga takkaa nan dubbiftu ani salaamataallee naan hin jettu maal badiin kan koo maalan belleesse ati jirta miti nagaadha miti. Eh? Akkam? Keessummaan kee jalqabaa kunoo agaa akkuma asirratti argamu wanti kuni dhukaafni kuni kan inni dhuka'ee dhukaafame Dubaay keessatti jechuudha. Dhukaasni kun dhukaasa akka tasaa jechuudha. Oduu miliqxeen nu bira geesseetu dirree tokko irraa qabannee isiniif dhufnee jirra jechuudha. Faashinii bahe jechuudha. Gurbaanni manfu'aa ture duraan jechuudha. Seenaa isaarraan kaasee isinitti hima. Gurbachi akkana morma ishii jala lixee kiisingii yookaan immoo akka tokko of wallaalee achitti akkana jedhee kufe achitti hafe achitti hafee jira waan ta'eef Gurbaanni kuni manfuwaarraayi jechuudha kan inni poolisiidhaan yookaan immoo maani shorxaan qabdee gara biyyaa galchiteenaan lammata gara Dubaay imaluu isaati jechuudha akkan saatalaayitii kootiin yookaan kaameraamaanii kootiin qabadheetti jechuudha. San booda intala kanaan wal baruun jira. Beekame beekameera jechuudha. San booda maal godhu ree? Egaa gurbaanis beela'aadha. Duraan egaa barahaa keessa ture waan ta'eef dalagaa kana barahaa keessa dalagaa ture waan ta'eef beela'aadha natti fakkaata. Isiinis immoo mana madaamii turte mana xalabaa turte waan ta'eef xiqqoo jetteetti natti fakkaata. Jaalalli inni kuni bara kami? Bara 1990 bara 1984 moo shanii keessa hafe jechuudha jaalalli inni akkanaa kun. Inni akkanaa maal jettani kun? Mee wal dhungadhaa mee dhugaa mee wal dhungadhaa al tokko mee. Wayyoo maa inni akkanaa kun? Kisingiidha. Mee wal dhungadhaa. Tortor dhungadhu mee dhungadhu. Achi jala gal morma jala gal. Naa ciniin ciniini wallaahi laazim ciniini silaa ta'e. Gowwa. Ciniini. Morma si jala ciniin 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 eeyyoo. Ee ati immoo ija babaasiin giiftii koo ija babaasiin. Maal hara gaagga'i malee ija maaf ija babaaf taate. Gaafatte moo hojiidha. Fiqiriin akkanaa kun zabana jaanoo yaafe jechuudha. Zabana aslii dhaloota aslii reedi zabana aslii sana hafe jechuudha. Jaalalli akkanaa jechuudha. Jaalalli akkanatti akkanatti maali jettani kun jara. Akkam nama inaaffisan jedhe malee ani. Soo dhugumaa akkamitti nama inaaffisa bara. Maybach music. Can anybody out there hear me? Hordoftoota keenya haala kanaaniyyuu kiisingii wal godhaa jiru jechuudha. Mee wanti kuni Mee ilaallu amma fakkeenyaaf jaalalli akkanaa kun eessatti bahe isin? Jechuun ani jaalala akkanaa ijoolleen beektuus jaarraa kana keessa jaalala akkanaa kun hafeera. Jaarraa dhumaa kana keessa saniyyuu tokko tokko ta'anii eenyuun hinaaffisuufi. Namni akka keessanii tortoraan hin argine, namni hin argine hin jiru waan akkana. Dhungoo isin jettan kanas, waliin ciisuu kanas, ijaaza wal buufachuu kana ijoolleen qaataa arganii keessa dabarfatanii bara. Arginee keessa dabarfatan. Eenyuun hinaaffisuu? Nayimaaroo hinaaffisuu fi mi'a daraa qottaa nama raree na hinaaffisee barre. Dhungochi dhungochi na hinaaffisee warra mee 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 al tokko nu agarsiisaa mee. Gadhiis gadhiis harka. Maal jambaasin giifti kooti immoo jambaasin maal maaf jabaaf? Wuyi. Hinaafnee duuneerra bara. Tattagiratti nu hinaaffiste nu fuudhuu nu maraachite bara. An dhugaa rabbii jechuudha. በጣም በጣም ያሳዘነኝ የነዚህ ገምጭነት ነው ማለት jiidha warra reefu jechuudha. Gagamaa takka nama hammateen beeku, wal gateen beeku. Mee kun fiqiriidha. Fiqiriin jaalalli yookiin hiikaan jaalalaa akkanatti viidiyoo irratti wal qarratsuu miti. Maa silaa ta'e waliin albaaftan ture. Silaa ta'e jedhaa wanta ittiinuma jedhaati maal laallee haara galfanna nutis ittiin bashannanna maali goona gaa jiran rakkanne bara. Magaa birqiidha. Shamarraa wajjin jiraachuun birqiidha. Yookiin immoo abbaa manaa yookiin dhiira tokko hammatanii ciisuun birqiidha akka keetti. በጣም ይገርማል። ፋራ jiidhaa boqqolloo jiidhaa ammallee hin gogin jechuudha. Jiidhaa akkana cafaqanii cafaqanii achi gadi darbachuudhaan jedhee malee ani. Sadiyyuu tokko tokko irratti. Eenyutu inaaffisamaa jira? Anatu inaaffifamaa jira. Yaa Rabbi isa qonna qaala. Moo shamarran warra kaantu inaaffifamaa jiru? Lagizeedhaaf walitti qabattu miti maa? Lagizeedhaaf walitti boolaatu waan ta'eef birqi miti kun. Haraama haraama fiddanii saniyyuu viidiyoo irra fiddanii nu agarsiisu. Ee safuudha jechuudha. Bulgootu jechuudha. Lammata tokko tokko irratti dhuftee tokkoon kee jechuudha. Tortorachis jira rafa canu gadi. Maal kun hoolaa wayitii? Jedhee achitti hafee. Maal mukee hafee? Maal kun jedhee malee ani ni tortorachiisa. Takka argeen beeku ko. Argeen beeku fakkaata shamarraa hammatee. Maal kun jettan jaraan? Afachaa asin jedhaa akaakayyuu kiyya tokko. Eeyyan hordoftoota kiyya. Jaallatamtoota. Ergaa guddaa illee ni qabdi, bashannana illee ni qabdi ergaan keenya kun jechuudha. Akka bashannantan abdiin qaba. Akka barumsa illee irraa fudhattan abdiin qaba. Keessummaan kiyya lammataas qophaa'anii asitti argamu jechuudha. Stuudiyoo Fuwaad Shoorratti ni argamu jechuudha. Isaan immoo deedhuma isaanii gaddaa sana didanii isaantu nu rakkisanii waan ta'eef mee al tokko like tuquun dagatinaati ilaallee deebina. Ta'u dee ta'u dee ta'u ta'u. አሁን እስክስታ ነው። በብዛት ደግሞ እስክስታ ነው የምትከተሉት እርሶ። ተው ዴ ተው ተው፣ ኧረ ተው እርሶ ተው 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 dhiisaa dheengadda dhufee asirratti isinitti meereechuu maakkoon jettaan. Akkam beeku isaayyuu hin jedhe malee iskistatti kun akkam akkamii jedhe malee. Ba! Iskistaa miti kun. Silaatee hin barreeffamumaa? Akka tokko barrisi barrisi isinii jedhaa raamdee maali barrisuu kana fedhaa jirtanuu isin akkana qoochoodhuma baaftanii barrisuu fedhaa jirtu natti fakkaata eegalaa kitaaba rabbii aan barrisuudhuma fedhaattanii natti fakkaata bara. Maal ta'e rabbiidhaati dhiisaa eeggadda dhiisaa isiniin hin jennee ani lammata waan akkanaatti hin deebiinaan jennee ani maal ta'e rabbiidhaati maal biyya arabaa kun ijoollee waliin waa quufan kana ijoollee akka nama gooti. ኧረ በእናትህ ዴ ተው በእናታችሁ ተው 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 guys ዴ በእናትህ በእናታችሁ በእናትህ ይገርማል እኮ በእናታችሁ እ ኧረ በእናታችሁ ዴ kana booddee har'a lammata isinii dhufe lammata dhufe lammata ittiin deebiinaa dhiisaa hudduu baasinaa dhiisiin sagantaa sadarkaan kun sadarkaa ijoollee kennata dhiisaan jedhe. Lammatuma hin dhufinaa tokkokiirra hin dhufinaa. Way maa tokkokiirra dhufuu walitti amma rakkoo maalii qaba keessan kun? Eeyyeen daawwattoota keenya argitaniittu beekan lammata narraa dhowwaa narraa dhowwaa akka jara sanaa sirra dhufne jechuudha. Ammas keessummaa xiqqoo tokko amma isiniif qabadhee dhufeen jira. Itti aansuudhaan like ዘመን ነው። ምን አይነት ዘመን ነው? ምን አይነት ዘመን ውስጥ ነው ያለነው? ጀረን ምን ትላላችሁ? በእናታችሁ እ እስቲ በእናታችሁ አለንም ኩን ማን ሸይጣኑ ትርፌ ያለንም ሸይጣኑ ትርፌ ያለንም ቦኝ ደበለ ሸይጣንን ይገለ ሰዓት ይገለ ኤሳ በኝ ደበለ አለን jettanii jettanii alana utaaluu ጀመርtanii Yaal tokko qotuu sirbi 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 rabbii qotuti sirbi. Maal jalaawaa gadhiisaa hartamu giiftii koo maal akkanaa miti dubbii dhuguma yeroo ol utaalan bar nama dhuunfisti bar warra akkanatti seeri lammat dhugaa rabbiin siin jira maali addii kana ol utaaluu nama dhuunfisaa jaara bar poo ala zabana maalii keessa jirran jedhe malee ani kun hin jedhe malee zabana maalii keessa jirraan jedhe alana ol utaaluu jammartanii isin intala alana ol utaaluu eegaltee alana tokk irratti mormataan bijjillaa kottu ishee jedhu dhuunfura lafa nu balleessi jechuudha. Eeyyeen hordoftoota keenya arra gulaalliiwwan keenya toktookiirra dirree toktookiirraa guurrannee isinii dhufne haala kanaan goolabneerra. Warri haaraa dhuftan subscribe godhachuudhaan sagantaa itti aanu nu eeggadhaa. Paartii 7 jechuudha har'a isiniif qabannee kan dhufnedha. Egaa paartii saddeettaffaa hanga isiniif qabannee dhufnutti subscribe godhachuudhaan like godhachuudhaan akka nama bira nuuf ga'uuf nu jajjabeessaa jechuu barbaanna. Bashannana gaarii hangasitti turtii gaarii.